ilmi namaa akka ilma namaatti hangan danda'uu fi hamma godhu qaba dhugaa dubbachuudhaaf kan nama hifanne kan nama dadhabne rabbal alamin qofa yaada jijjiirre akka tafaa fi dhaabbataan rabbal alamin malee ilma namaatti miti abbaan fedhillee jijjiirama inni faatan ni dadhaba gaafa tokko garuu rabbiin dadhabu rabbiin ifatu waan ta'eef niwees ይሄ ነገር ልታስብበትና ልታስብበት ይገባል صحيح هذا وتورط ولهذا تقول لي وانكني نما دلغات في ان ربنا هاكل من وانا كسيت يا جماعه كدامي ولي تدبنور ولا غرتني هيدر كدامي ولي تدبنور ولا غرتني كدامي Enjuran. Sam doktor dari kamu. Doktor dari rakko kamu boleh dah wallet ini berapa sih ni jauh rati aduh kayu cinta. Kedame. Bad makrib. Ini le goba zida. Hoji kaba. Minda kuma afurda. Kuma afurda tajian. Minda durumanu hoji kaba goba zida. Nama lapa sih tempat katin beg. Ante muja samu kamu masyaallah. Dari alkana dari jechaarra guyyaa barnoota barachaarra golli bishaan golli beetanii kagaa ummanni boronaa beela ummiilee 25 nukkillee meeshaatti binne dhaydhasan warri beetanii Afrikaa faazariin kiyya har'amoo boru deebi'aa gaafa rakkattee hin deebi jedhaniitu mana eegaa jiru ani garuu isaan garaa hin gammachiine otuman citee hin deemu wareema murteesse halkan guyyaa maantinirra Sida yang tusamu kabdi. Bari ba'ana yeroo gidduu asallame sana Doktor Sidami ka kellati deddeebi'aa ture tokko. Ganama. Sheetama bira bokatee. Allah isaami. Ila kellaa irraa bahee furii dhufee taaksiidhaan guyyuu achi deddeebi'ee akkana qaraa ture akkana barataa ture. Wallahi ajaa'ibaa bar. Bokatee maatii dhokatee. Dhaabbata wahiidha ka keessatti ijoollee qaraayisee achuma bultee achumatti qaraayisu wahii itti yaaduu qaba. Har'aadhaan ustaasayyaa isuma yaaduu dhageessiin beeku dhaabbanni lama dhufee ijoollee garee shahaadaadhaa guyyaa 10 barsiise tokko bakka buluu fi barsiisota isaan barsiisan ispoonsera ta'e tokko nyaata qofa ispoonsera ta'e. Dhaabbata bira dhufeetini dhaabbata garee shaada gargaaru jira jechuudha. Dhaqanii qararee achi deeman. Nama 19 keessa sagal gara mana galariitiin 10 meeqa geessine mee? 10 jechuun mee akkam kun? Nama 10. Haydariitu makiinaatti fuudhee deeme. Wayi isaatu beeku Haydar akka gurguru marra. Rakkoo qabu ustaaz. Wallahi Haydarii waliin rakkata. Waa hedduu. Nama 10 kana mee eessa geessan mee? Namni kun maatiidhaan wallabee haadha manaatti wallabee obboleessaan wal cafacafee kun abbaadhaan wal tumee abbaa hidhamee inni hidhamee poolisiin gidduu seenee araara buusee isin lachuu atasiin deemee addaan deeman. Mee nama kana mee akkam gootee marbisuu dhatii? Kanaaf namni yoo miidiyaa kana gubbaatti as ba'ee lallabatu yookaan haasa'u ummatti tolee gammadee fataa hidhee zanaa hidhee Abdi Raggas akka jiru nama isatti hidhatu beekamaa diina yaas akkas amoon akkas wongeelaawii paaster wandeen akkas namni kun hundi fatana adda addaa keessa jiru hundi isaa garuu wanni jiru wanti tokko maaltu jira beektanii Ustaaz Raayyaatu waan jedhe rakkadhee bakka itti rakkadhus rakkadhee jedhe rakkanne bakka itti rakkanne kana nakida keessa haasawee nu gamtee qaamaan dheedhee gaafanne rakkanne bakka itti rakkannus rakkanne maal jechuudha afaan oromootiin jennaan bar afaan oromootiin hin jedhu lakki nuun galle maal jechuudha rakkanne bakka itti rakkannus rakkanne jechuun maal jechuudha naan anaatu gaafa tokko osoo na barbaadanii mootummaan na barbaacha asirraa baqadhee osoo gara magaalaa Shaashamannee deemu naannoo magaalaa Kuyyaraatti dhiyaadhee makiinaan naan garagalee qaamni kiyya guutuun caccabee jira.
qaamni kee guutuu caccabeenaan carqi kan qabanii mana yaala nageessanii mana yaala gaafa nageessanii hafuurri deebi'inaan qaamni na barbaadu dhihaatee jennaan carqi wajjin qabanii naan fiiganii jedhe namtichaan tokko maqaa isaa Ahmad Budeenyuun beekoni aruuza haadha manaa fudhatee galu jira bakka haadha manaa isa buusee haadha manaa jedhee sobee mana isaatti galfatee achitti illee itti saqaayee baay'ee rakkate booda maaltu dhufee caccabuun kun rakkinna san ciisee wal'aanamuudhaaf yookaan yaalamuudhaaf bakki illee hin rakkise qaamni illee hin rakkise kanaafuu rakkinnas rakkadhee dhibama qaamaanis caccabee qaaman caccabee kanallee bakka itti wal'aanamu dhabee jedhe maaliif asii barbaadan achii baasan achii barbaadan bakkas rakkatee qaamas rakkatee jiru kan gaafa saniin rakkadhee bakka itti rakkadhus rakkadhee bakka itti ciisu jechuudha bakka ciisu sun alga dhabullee rakkinna akka itti ciisu dhabullee rakkinna fayyaa qabaattee nagaadhaan dhibamtee ciisuu barra waa guddaadha beeku beeloftee bakka ciiftu qabaachuun rakkattee bakka horii qabaachuun rakkattee nama qabaachuun rakkattee biyya qabaachuun fi rakkattee biyya dhabuun rakkattee mana dhabuun rakkattee waan nyaatu dhabuun garaagarummaa guddaa qaba. Kanaaf akkuma amma dura fayyaan jirte namni rakkina keessaa hin baane hin jiru garuu namni islaamummaatti dhufee yoo xiqqaate waan biraa haadha bira kun qabu waan biraan bira nyaata rakkachuu qaba uffata uffatee rakkachuu qaba qullaa deemanii rakkachuu fi uffatanii rakkachuu waladda namni rafee bakka rafu qabaatee rakkachuu qaba mucaan kun amma rakkoo keessa jira amma kana garuu bakka algaa kanarra ciisee rakkachuu fi waan bakka kana ciisee rakkachuu bakka ciisuu dhabee rakkachuun garaagarummaa guddaa qaba. Kanaaf kana yoo jedhu qaama tokko komachuu fi miti yaa jamaa ustaazawwan keenya hagaree shahaadaadha hundi keenya garee shahaadatu waliin jennee walitti illee jirra madura irra deddeebine amma itti gaafatummaa wanta naasaa jiru kun sumayyaa gubbaa yookaan ustaaz faraani yookaan ustaaz wali yookaan ustaaz sajaa gubbaan jiru hunda keenya tokko mataa keenya irra jira dhimmi keenya hun dhugaadha meebianii fi namni biraa as gubbatti baanee lallabuu qabnaa as gubbatti baanee hadiisaa fi quraan hin udhiisuu dandeenya garuu waan qabnu darbinee namoota rakkatan namoota islaamummaatti dhufan kallattii garaagaraatiin gargaarsa garagaraa yaadanis haa ta'u beekumsaan haa ta'u waan garaagaraatiin dirqama keenya hundaati waan ta'eef I think nan hubadha shaayiin beekta ustaz Sayyaa shaayiin beektan shaayiin tun sukkaara itti buuftee maankaa keessee shaayii tan sukkaara itti buuftee yoo dhugde abadan inni ooftu hanga waliin dhooftutti shaayuma hadhaadhuma dirqama waliin dhoofse irra beeksisa achi booda ni ooftu ilma namaa kana qaama isaan deemu yookaan hawaasa akka inni mi'aawu yookaan waa wayii dalagu waan akka maankaatti waliin dhahoyitu isa barbaachisaa jechuudha yoo dheeressee diigan dogongore شيطان في البوتية راينا صوري إرتاح. أبشر ركون قول مصري يتا ياد ما بريد ولا يادا كان رتب جتون رتب الكمدا إن شاء الله وأنا كسيتي أستاذ سعيد وأنا بتوقع كباتن بدأ شيء أنا اللي عندنا مسؤولين كباتن كبوان. أبشر رفيق ومارا كون كبوا كروم فاتي تأكل أنا مغرغارو مال تعالى يو أكل أبدا تتأبدا تقوم إلا لما نقولي نه إن شاء الله رت مريانة يادا غاريتين أستاذ ججبوا في تدبلة biyya keessatti dhaabbata bareedaa isaa gadi dhaabnee akka uummanni achirraa tajaajilaman bakka bultii akka qabaatan bakka itti shahaadaa nama akkamitti kaaffee keessa shahaadaa nama qabsiisna nu paasteroota gurguddoo paasteriin gurguddaa shahaadaa qabatee akkamiin mana kiraayitti deebi'ee gala mana kiraayii sanuu kan waldaan irraa kafalu kachalchiin wandeen shaayibeeti qabate warabbal qaaba shahaadaa shaayibeeti xiqqoo saduuta akkamitti boodi akkamiin nama shaayibeeti qabsi akkamitti nu hoteela bulchiisna nama birrii qarshii walitti buusnee akkamitti anaa faayidaa fi namni jedhanii xiqqeessan gootan ijoollee gaarii shan na
كنا إن شاء الله لفرت وان أجايبات وقعدنا من الجنة بدنا إن شاء الله يا ربي عيد إن شاء الله والله هنا مكناتهم درا كيستين قالوا ده وان كان رات دلقوا ده تتابع جرا إن شاء الله يا رب راتي وان ده جرا يا رب راتي مكناتهم جلقة بله زيرو إنه نما تكلم سديا كوشان جنة وجاس دبوتو جنة سجنة أما مو بدن نرا إن شاء الله إتو مجرا وان كان رات هواس نلين مجرا جراني نلين إتو مجرا بس وان دوان كترتيبا نفكوا ترتيبا أنتي بيجوا حيدرو خير إن شاء الله سمية رافي بكاتس رفنا إن شاء الله يعني وجولين ببريد تتكون سنين عبد الرقاصة قالين نما سدي يا أبوني ببريد يا سمية والله دائما تتكون تكين قرتيت ديرا يوني تتكون لما ربولي ونيتي تتكون أبر مجان تكسر تكون يا دام هريوتا نام سدي داني لا oh gudi bafa dum gatto yor tekko tabe ta shahada kabate wa wongela katir di antane torbe lama kana ya ku dawahi shahada irga qabatani walakin fatiha fi tahiyata tashahhuda salawata mal kana barani fitani alhamdulillahi rabbil alamin bada al-irshad fi wahdat al-umma wal intahi kanat nurafude lenji sujra alhamdulillah kagari tijranis mashallah ijoollee ji'a hin guunne torbee lama sadii akkanatti leenjisee gadhiise sila dhaabbata wahiidhaa lafaa qabaanne nullee akkanatti ilaal ijoolleen nuuf kan walii gadi mee haayidartu na caalaa beeka waa hedduu isaadha. Isa ustaaz nagaa nagal taa'u miseenjara argineen hayyawaan akkasitti bakka inni gananyaalle. Salaamu alaikum. warra jalaatis nagaatiin turaan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.